sunini abbaa manaati miti habiibtiiti kakkasii sun dhiirri gaafatu waa balleessite leeshu waa kana goota siin hin jenne dhiirri gaafatu uffata baddeleeshu uffata akkanaa uffata gaafa siin hin jenne uffata qaama kan kee waxxaru isa biratti godhatte sigetti laal Suudaan illee sigedha Afrikaan illee sigedha kun illee kakkanaa kun habiibi aldayyuusun min aldayyuus waa dhiiraa miti kun argite dhiirri gaafa uffata baddeleeshu akkan uffata akkanaa uffata gaafa siin hin jenne dhiirri gaafa atini natti himi ati akka barbaadde isa biratti taatu leesha akkana taate na biratti naan siin hin jenne dhiirri osoo inni si bira ta'u ati kaatee dhiira biraati harka dhittu ati kaatee hiixattee dhiira biraa gurshitu amma waan akkasii kana fa'aa jira biyyaan bakan osoo inni as taa'u bukkeen jechuudha isarraan hiixatanii ka biraa gurshan gurshaa obbolummaa gurshaa obbolummaa wallaahi jedha achi booda hoo gurshaa obbolummaati yoom waliin dhalattan garuu xariiqa kam keessa amma tamaratii kam keessa waliin dhalatte obboleessa kan kee ati niitiin namaa halaalli namaa kabajamtuun namaa jaartiin namaa hiixattee dhiira biraa gurshitu argitee kun sirri dadhiis kaartoona dhiisati kaartoona biraa qabdu kana dhiisati kaartoona sun hiixattee ka biraa ati gurshitu inni birata gurshaa obbolummaa obboleettii akiraa laa wallaahi obboleettii akiraa nettame obboleettiin akiraa ta haate sii dhalte bara kam keessa sii dhalte haate isa dhiiftee sargii isa dhiiftee maalii isa dhiiftee yoo sargii si dhiisee ati sargii dhattee sargii hambaa dhatteetiin achi teetteetiin oduu guruddumaa hin oollee abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu yoo ati deemte salbaajii adada haaraa dhufuun yoo hin binne abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu yoo ati adada reega dhufeen hiriyyaan tantee bitti ati waa hin bitini abbaan manaa kan kee sin jaalatu yoo kitifoon nyaatin abbaan manaa kan kee sin jaalatu yoo guyyaa irraa afaa mana keessaa hin jijji'a ji'aan yookaan immoo waggaa waggaatti afaa mana keessaa hin jijjiirin abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu habiibti maa ilma namaati sawna adillee minde ni dhaba ni argata harbaa ni dhaba kamsaa ni argata gaafa qabu akkasii ta'u gaafa dhabee yoo cadhise beekuufi qabdaa jechuudha kalaas dhabee cadhise beekuufi qabda as kenni bakka kabraa dhiisiiti yookaan mallaqa hojjetee fidu dhiisiiti ciisa siree kanaayyuu dadhabee gaafa rafaa bulu jira bara tama siree kanarraayyuu dadhabee gaafa bargalee rafaa bulu jira bara maal ta'e laata jettee yaaduu fi qabdaa biiftitiyya hay akkanatti sawaaqa ol garagalee waa'ee jireenyaa kana yaadu isin achi gungumti osoo asii waa'ee jireenyaa kana yaadu achi hirrimi taraan osoo assaa ballee qabaateeti jechuudha akkana ol garagalee osoo akkanatti yaadu achiin kutaan hirrimni yookaan saaloonii fa'a osoo ciisu achumatti hirribni kutaa ati maal rakkatte ganama dhuftee kaatee dhuftee jaartii biraa qabda saaloonii bule edda saaloonii bule silkii bilbiltee tabiraatitti edda saaloonii bule maal isa beekan maal akka ta'e saaloonii bule ati maaf hin waamin haadha biraaf abbaa biraa fuutee miti maaf hin waamin ati haadhaaf abbaan tabiraa tamisiin maaf hin waamin ati waamuun qabdu saaloonii buluun isaa eegasi marare akka inni saaloonii bulu eegamfeene waami dhaqii ati dhattee maaf achi hin rafne dhattee maaf bira rafne bakka inni rafe halaala keetii miti maal rakkoo gudii ban dhattee raftu ammas yoo kabar yeroo tokko boqonnaa fedha laal miskiintichi kun gisee takka boqonnaa fedha bar thank you sooritti welcome titi yoo ittiinis quuxessite yoo ittiinis lolte abbaa manaa kan kee mi'a tan malaan haadha ijoollee lamaati yookaan haadha ijoollee sadiiti yookaan ammoo mucaa tokko qabdaa haa jedhu baate ala sa'aatiin si mijachuu dhabe kabiraati heerumtee jirta fayyee welcome kabiraati heerumtee kabiraa jala jirta akkasii mitiire adeemu
والله كدم تنندي ربين كرائس بات نندي يجو كرائس بات نندا ها كرائس بات نندا قرينا باتو تركت انت سن ديبنا وني ارسي كي سباتا كغون درغل ربي سن ديبسين امين جرا شمران ارسيدا بيينيا داسين ديوستوتا ديركينا فارسنه اسر ركاينتما نور كاياته كتغرا امين جرا يل كانت كغون درغل ربي سن ديبسين كغوجم دغ ربي سن ديبسين كشوا دغ ربي سن ديبسين كهررغ دغ ربي سن ديبسين كايلو دغ ربي سن ديبسين كولو ولغ دغ رب كبورنا ربي سن ديبسين ايه كجيم دغ ربي سن ديبسين امين جدا ازنوتين ديبينا dhugaate nagaru rabbi osoo oolchee hin bulchin isin agarsiisu. Maal isin garsiisa? Oolfanii hin bulin rabbi dhugaa shamarran arsiidha isin agarsiisu. Deema. Amma maal isin amma bas warra deebe hin deebina. Laa hin deebina. Hin deebina. Ammoo jaalala baradhaa ammoo jaalalan beektan isin. Dubartiin arsii jaalalan beektan. Buddeen hodhayanii si kennanii buddeen maafi. Akka jettan isin. Hin fedhu na dhiisi. Hin fedhu adda. Akkam ta'aarta. Boo bareedaa kiyyaa. Bareedaa kiyyaa. Boonaa kiyyaa. Ashtii kiyyaa hin beektan isin. Mee abbaa Abdallaa sirinya haasofna dhageeffadhu. Dhagee. Haa haasofnu koottamu. Ayyuwa na dhageeffadhu. Niitiin tantee tun atiin quufa daqiiqaa takkaatu yoo quuftan quufuma daqiiqaa takkaa daqiiqaa muraasa booda sirraa badu yoo quufte bar ni cannaqamta. Ni cannaqamta quufa daqiiqaa muraasaatu ni cannaqamta. Isiin tun ilmoo ati argitu kana ilmoo kiiloo lamaa ilmoo kiiloo takkaaf wayii ilmoo kiiloo lamaa fi gimmaasha kiiloo lama moo akkamiin dhalata namni kunin kana garatti sii baadhattee Aga kiiloo afuriiti. dhageeffadhu kalafaa gara sii kalafaa laphee sii baadhattee jireenya mana keessaa gaddaddoo kana hunda dandeessee akkasitti ilmoo san sii dhalte niitiin tun. Diigalee akkasitti sii dhalte. Gaafa akkasitti sii dhalte san achii kaatee dhiinnummaan guyyaa isiin dhaltu sun irraa bahu bichaani yoo xiqqaate intala san hagammiidha. Hagammiidha. Dhuga. Intan summaan isiin itti barka biraa dhiifama naa godhaati safuu keessaa baate naan hin jenne bar. Shintibeetiyyuu dhattee gaafa udaan garasi gogee bar ittantee gaafa shintibeetii gubbaa ta'e hagama kan nama miidhu bar rabbitu isa miidhamee argetu beekaa bar isa sa'a santu beekaa bar. Ilmoo namaa kan akkasitti hiyattee tarsaatee akkasitti dhaltee kaatee deebitee ammallee indegana hoosiftee akkasi guddifti. Hoosiftee akkasi guddifti. Cannaqamtee jechuudha. Hoosiftee akkasi sii guddifti. Achii kaatee ilmoo kan. Amma. Mee rabbii ani qoya Abbaa Abdallaa kan gizee bar ilmoo mana keessaa isin bootte halkan hirribarraa kaatee si bootte. Abarurraa usisiis achi. Hirriba keessa ol ka'e bara. Aboo kootu fuudhi diqaalaa kan ka'e. Maal beeka hin booyaa cadhisuu hin danda'u. Ilmoo bootte garatti sossobdan hin beektani dhalchuu malee. Ilmoo bootte kana sossobu hin beeku bara. Aboo kootu achi kaasi. Akka waa saaniitti nyaate wayii ta'eetitti bara. Aboo dhuftee fuutamoo. Aboo kootu kaasi waan kana booyaa jira bara hin dhageettuusin. Ati hoo abbaan. Ati hoo abbaan ilma booddee daqiiqa takka sossobuu hin dandeenye dubartiin garuu jechuudha. Ji'a 9 gara baadhattee isiin ittantee guyyaa 2 yookaan sa'aatii 3 yookaan sa'a 4 ciniinsuun turtu sun ka isiin ji'a 9 baadhatte kataru achii kaatee lammaffaa erga dhaltee kaatellee waliin shamtee gudeeda isii irra fincaane bara ilmoo sirra bulgaafachuu miti akka tasaa bara fincaanuma kana yoo sirra buuse bara Aboo kootu fincaane. Lan namitti jazbaa kana rabbeen ajaa kootu qaba isin irraa wada kan ka'e. Isii irratti bulgaafate irratti fincaane irratti alba'ee hiigalee tadaayiparii waan bittuun hin qabne erga asii irra gad fincaane qaama isii kana tortorsee akkasitti ilmoo san sii guddifti teessee. Akkasitti ilmoo san sii guddifti. Osoo aartellee osoo fanaddamtellee osoo waan barbaadde jettellee kanatu itti dhagaya. Kanatu itti bari isiin deettee osoo bakka ciiftu jirtu kadeemee fuudhu jira bar. Isiin deettee bakka ciiftu jirti.
isi deemtee bakka ciiftu jirtu kana deemee tabiraa fuudha. Isiidhaafuu tabbata hin goone. Isiidhaafuyyuu kunuunsa gayaa osoo hin goone deemee tabiraa fuudha. Diqqoma isii dhiirri kenna kun rabbiin haa dhiisu. Yoo qara algaa lama qabaate mana tokkicha kilaasii takkaa fi shintibeeti takkaa fi kushiinaa takkaa fi saaloonii waan akka mucaan tokko Salam alaikum. Salam alaikum. Nanagai ka. Yaada ke bicha narratti fe'atini. Anille waa sitti ma. Anille waa sitti ma ka. Na hin fitadaka. Let me finish. Diqqoma isii qara saaloonii takkaa fi kushiinaa takkaa fi shintibeetii takka qaba. Sanu bar shintibeetii bar gizee inni seen ilmoon isaa biraan seenuu hin dandeenye. Saaloonii jechuudha laal afaanii funyaan. Kushiinaa hoo tabakka distii kaayatan hin qabne. Tana qabna. Diqqoo isiidha. Diqqoma wayi kushiinaa san irra badhifata. Saalooniin diqqoo sanumarra badhatti. Shintibeetiin diqqoo san irra badhatti. Waa makiinaa kana biyya ambaa kanatti akka biyya kenna sanii miti homa diqqoon fuudhanii makiinattii tana hin baafata. Majjafiqaa dibaatee makiinattii tana baafata. Diqqoo isii hama qabeenyi siqaa deemarti. Maal yaadaree lama fuudhu. Lama fuudhu yaada. Tammi yaada sanuu hin heerumaa hiraa baramma immoo ni heeruma deeme. Lama fuudhu afaaniin haa jedhu malee ta makiinaa qabduu fi ta mana qabduu fi ta waa mallaqa harkaa qabdu soqa deeme. Maqatu lama fuudhuudha malee heerumuudha. Laal maqatu lama fuudhuudha. Baay'ee dubartii qabeenya qabdu gaafa fuutan heerumtanii jechuudha already shufeera isii taataa jechuudha. Maqamaaf galgala galtee siree irra bulta malee. Shufeera lama fuudhuu jedha. Achiin deemee hin heerumaa. Gaafa heerumeetiin jedhe qarbiin nagaa isaa haa taatu yeroo isiin asiin buddeen irra buufte eelee kan wal awwalu isaa jechuudha. Kanatti nyaadhu dhuki dubbadhu waan dubbachuu feete. Kamera wali bananne ija keessa wal taanne wallaalla. Ija keessa wal teenne. Ija keessa wal teenne wallaalle dhugaa jirtu walitti himnaa qooyan. Taaptaa godhaa guys, taaptaa godhaa. Argitaa mangudditti ijaarsa. Argaara dubbadhu manguddicha koo dubbadhu. Beekoo isitti ciqilfadha. Amma isin wanni dhalaan arsii jaalalan beektu jedhee maal beekta? Dhalaan arsii miskiina miskiina. Nama gaariidha nama bultiif ta'u bultiif taati. Demboona jala kana lixii dhugiati. Lixii itti minurra goota kenna jedha. Waa ol daddarbee bush godhi boola. Miira keessa akka seelee haasa'u. Bush waa ol godha. Dhugaasi imaara. Uraa mee kottaa mee eesii kana naa banaa akkanatti oowwin hadha. Hadha lola addunyaa irra. Waasha yoo sheni. Waan siin jedhu dhalaan arsii wallahi ta dhugaa dubbanna nama siriyaasii. Ta taphan taane. Dhalaan arsii nama gaarii gaarii. Bultii bareedaa bareedaa. Rakkina takka qaban isaan. Zigaala waan jedhamu. Zigaalli maal beektaa? Wannuma feetu takka. Wannuma feetu takka. Alhamdulillah itti biyyee nyaadhu atini. Laal wannuma feetu takka akka nama feene. Okay? Amma fakkeenyaaf atamma si dhufaa sitti dhufaa si janajjanuu fedhaa. Si jaaladha saadiyyee. Na jaalatta. Jettanii mirqaantan. Lubbuu kiyyaa si jaaladha. Bareedaa kiyyaa, maalii kiyyaa, miira keessa nama seensisuun beektan. Jaalla janajjantanii laal goolii galchitanii hin beektan isin. Miskiinummaa ni qabdan, bultiif ni taatan, jiruuf ni taatan. Gara biraa laal halkan jaannata keessa nama kaayan. Jaannata keessa nama keettan isin.
كن الدنيا لك عاقلة أنا أفضل أقاكية تتلقى بيتا يوتا نواسر ريسيتان وليتان Akka. لا نرس ما شاء الله Tap godha guys, tap godha member ita tap godha. Hayye, let's go. me bush نقول وري أبو مراد فاتي اتشافسي قوتا كيلا يجو جرتا وري اتجالا جرو بولا فاتي Wala itti qabsi wala jinni isa warri dhiiraa isa follow godha akka shamarranii ana tap godha akkas ilaalla deemeshi. me وري ديرا تاب وانا نقول Push illee wanta dabdan follow godha laaqoo si jijjiiramu silaa maal qabdanii push gootanii miti deem. so kanaaf namni waan amma argitee ka wanni isin gahu hin jiru jireenyaaf kabajaaf faamilii namaa kabajuuf nu sadi feenu ka namni ammaan tana wanni nu feenu addunyaan maali addunyaan teknoolojii baltasaasi والله وربك ودي كلامه إنسان سوى ربي يدي Paano garo sigat natin. Yalla. so kanaaf isin fuuldura ibni taatan ammoo nu amma waan ammaan tana amma nyaadhu fedha malee waan ati zigaala teen maal amma wan nama keessaa baanee haasofnaa qoluma keessaa waaqa keessanii hoolaa yoo taattaa biifuute nadhiisi ma uduu jettu godha waan isaa waan kee hobbaaftee fixatta ta'ambaa bareedaa kiyyaa nakkoot na ammadhu mataa irra na kaayadhu duddarra si kaadhaa dachiisii ta'a narra deemisiin jetti isin ammoo sanii hin beektan yoo san uf sirreessitani isin nama gaariidha dhalaan arsii gaarii kabajaa qabdan jaalalan beektan bichaadha Mayye. yoo jaalala hin beektan san itti olii galla jaarsi saroo badeedha ayyee Dhaggeeffadhu laal. Tokkoffaa dura dursa addunyaa tana wanni dursu kabaja. Wanni jaalal bar waan kabajaa si qabuuf si jaaladha bar. An jaalalumayyuu ka dursu kabajatu dursa jaalal. An gaafa haadhatee kabaje gaafa biraa kee kabaje gaafa hiriyaa kee kabaje gaafa nama biratti sagalee olsitti hin fudhanne siigalee kabajaan jaalalli kana taate tokko hin jirtu tokko heddu. Lammaffaa bar dubartiin yoo ija si jalaa gadi hin qabanne waa dubartooma iyyuu hin qabdu bar. Ama wanni anni heerumaatanii jedhuuf maal inni dhiira kennan? Dhiirri arsii kutaa arsii keessaa baanaan ni heerumti. Siigalee dhiirri arsiidha kutaa arsii keessaa baanaan gandummaadha naan jedha malee ni heerumti malee hin fuutu akka ilaalcha kennaatitti jedhu. Maaliif ree? Isaa walii yoo shishaa narkisin isaa walii yoo surree hin kaayatin isaa walii yoo mana shishaan naqin isaa walii yoo bakka kuwaasiin naqin teknoolojii ammaatu akkasi kaa teknoolojii ammaatu akkasi aanati aan ammoo jechuudha ani ammoo niitii mana keessaa ta'ee meeshaa mana keessaa ta'ee haadha ilmoo tanteetii ta'ee kabajaadhaan mana keessatti jechuudha yoo qaqara qoma qullaa deemuu sattaradhee gaafa nikaan kan kee halaalaa jechuudha argite nikaan kan kee halaalaa kan nabi jedhuuf kan rabbi jedhu gaafa narra bu'e mana keessatti adabadhee gattaa'uu barbaada. Aadaa haadhatii irra jirtuu fi aadaa abbaa kiyya irra jirtu. Siigalee sun jechuudha. Zigaalli abadan wannummaan feete osoo sirraahe wannummaa fe'e osoo jijjiirte dubartiin arsiidha. Zigaala abbaa manaa ofiitiif qabdu maatii isaatiif qabdu soddaatii qabdu hin jijjiirtu dubartiin arsii. Kana abadan hin jijjiirtu osoo haga feetan akkanatti nu bocaniiti hin jijjiirru kan. Siigalee ani yoo qara qoma qullaa deemu adabachuun yoo qara isin ol fudhadhee sagalee waan hamaan jedhu mataa gadi qabachuun sagalee ragaa jechuun dhaabachuun gaafa abbaa manaa qabadhee bultii mana keessatti qabadhe gaafa sirraan ta'ee lallabe gaafa mana shishaa si waliin oole gaafa bakka kuwaasii si waliin oolee gale gaafa surree jiinsii si waliin kaadhe habiibii bar si fuudhee na fuutee jechuudha bar jiga warra keenya lalle atillee warra kan kee dhattee na fuutanillee warra kan kee dhufee jechuudha hallaqe natti heerumte malee kun waan nam fuune si galee. Teknoolojii ammaa wanni jedhamu hin jiru. Surree kaadhee yoo mana shishaa keessa si waliin oolle kalaasan wannan jedhu jechuudha. Jaalalan beeku jechuudha.
amma bar wanne boota shiishaatii fi outingi boota an deemee fi boota an nama deeme na waliin deemuu miti. Isi waa hundatti zigaala qabdanii zigaala nurraa dhiisa. Zigaala tabiraata akka amma duratti jettuu sayyoo taate. Laata akka amma duratti jettuu sayyoo taate. Argitee sun dubartii maratu qabaachuu. Sun dubartii mararra jiran zigaalli akkasii. Zigaalli akka amma duratti jettuu sayyoo taate sigale. Atama fakkeenyaaf saahibatii yaami. Nee urga wal balanne guyyaa takkatti si jaaladha. Abbaa Abdallaa naan jettee beektaa? Maaliif jaalladha? Habibi maal ganama galgala akka waan sokkeetti naqabee ka warwaadhu hoo? Yoomi. Yoomi na waakattee? Zigaalli nu jennu kunoo kan waan feetan takka illee waan qalbii keessa jirullee baaftanii ni mattan. Si kabajuudha barsoon. Kabajuudha bar. Odoo baasanii isinii himatanii kana ta'i kana naa godhi jedhanii yoo akka nama farda sangaa farda bal'aa argitaniiti farda yaaniin argine gisee fuula keessa dhoofne bar jedhee akkasii ol kaaban. Odoo waayyuu siin jetteeti akkasitti burraattanii bar odoo waayyuu baafnee isin hin jenne maaliif jennaan namni kuni kaleessa abbaa fi haadha jala guddate qaba. Akaakayyuu jala guddatte abbaa jala guddatte qaba. Maatiin kan kee mana keessatti waan akkasii san hin qabu. Ana dhosoo dhufee waan akkana kana naa godhi jedheeti. Bada haadha tiyya abbaa kiyya akkanaa. Haatummaan dandeettuun teettee soddaatiin maan teettuun an. Kun akkam rabbi qee nu fide argitanii. Waa tanata akkam rabbi qee nu fide. Yaa rabbi qee mucaan kiyyaa hin fuudhamee bara. Mujaartii mucaa keessi sun atta jirti haa dhiisimee rabbiin takka isa rabbiin gadda keessan hin fidini. Hin beekan kaa irraan beekani bara. Digalee isin kabajuun isin jaalachuudha. Ndoom nama hin jaalanne hin kabajinu. Nama isin jaalachuun isin kabajuudha. Zigaalli tokkoffaani yoo si jaaladhe kan si kabaju. Yeeyi tanteeti yoo deeme yoo eessaan baya eessaan gala jedhee waan ati jette si godhe si kabajuun jechuudha. Malee libbistikii kaadhee si faana zoore suuree kaadhee si faana zoore dhabniitiin jedhamtu sun. Digalee. Isin ammoo gaafa achi baatanii jettanii akkuma heerumtanii jirtanii rabbi isinii haa laaffisu. Heerumnu inshaallah. Akkuma waan suufa akkanumaan suufa godhattan malee barri irra caala osoo veelloo uffattanii ifarraa bareeddanii guyyaa sargii keessanii. Hin heerumnu ni fuuna malee hin heerumnu. Kanaaf mee waan jedhanii deemnee waan ala jiru san laallee deebina. Akka wannaatiin nu qabina. Abbaa Abdalla laal. Inshaallah. Kutaa Oromoo keessa deemtee fuutuu miti yoo anaa jette boondaa illee dhaqe. An jedhee bar dhiirri arsiidha. Yoo angama kiyya waan dubartoota biraan beeku. Anama tiyyarraa haasa'utti hin jiru bar tiyyarraa dubbatutti hin jiru. Amma warroonni dursee. Kanseetii yoo jennee barani dhiirri arsiidha jechuudha. Dhiirri si koomandoo. Dhiirri si koomandoo. Silaayyuu gaafa kutaa gaafa bara ammallee bara rakkina wannoon isaanii maali beektanii harmallaa goommaa makiinaa fakkaatu tana harkisan gaafa achi bayanii jedha. Harmallaa goommaa makiinaa fakkaatu tana jechuudha. Tan osoo bira dhaabatee biraan bareenne tana eegalee tan qalamii fixatte tan tanninuma harkisaa bar waan akkaayyuu fuudhanii hin galtanii bar mee homa akkaa homa qalamii qabu takka fuudhanii hin galtanii hin beektanii bar homa akkaa. Mee dhage. Nu amma laal nan dhage nu amma generation amma irraa haa dubbatu. Mee dhiira dhage dhiira kutaa arsii keessaa bahee fuudhe mee dhiiruma tokkichi. Kan ta'ama qabdu. Dhaga'i dhiirri ammaan tana ijoolleen teenna ta'ama fuute. Hundinuu moodelistii fuute. Sami moodelistiin. Ka akka keessanii miti. Jaarikaa wannaa fakkaata. Moodelistii. Hundinuu moodelistiidha. Mee habibi dhiiruma kutaa arsii. Daaddaa irraa gajjalqabi dhaga'igaa. Daaddaa irraa gajjalqabi. Haga dhumaatitti ebalu jedhu moodelistiidha hundinuu. Sheeppii isaanii ka ajaa'ibaa. Isaan hundi xaaraa manaa fakkaata laal. Amma yoo haasa'e wallahi hin dubbadhu yoo dubbadhe maanoo tuqa dhiisi. Akkana kunoo. Hin dubbadhu yoo dubbadhe maanoo tuqa laal maanoo tuqa laal. Silkiin siimii lama nyaattii miti laal silkiin tun siimii
ati akka hundattuyyuu kan lammaffaati malee ka tokkoffaati miti. Laal kan lammaffaati malee ka tokkoffaati miti laal. Jaarsa lammaffaati malee jaarsa tokkoffaati miti. Warroonni jaarsa lammaffaa taataniitiin deemtanii heerumtan hundi as dhuftanii dubartiin arsii akkasi. Warroonni jaarsa lammaffaa heerumtan.